Anillee ni godhadha. Seena. Ofa. Ofa, ati ofa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا. Uummata keenya, dargaggoota keenya, hawaasa keenya, akkasuma du'aata keenyaa fi ulamaa keenya, biyya hawaasa keenya guutumatti warra magaalaa Kaayiroo Masri jiraatan, galatooma, ulfaadhaa. Rabbi jazaa keessan isin haa kafalu. Hedduu na simattanii, hedduu nallee gammachiiftanii, isinillee nan dhufee isin bira dhufuudhaaf hedduu gammaddanii, galatoomaan isinin jaa. Galata keessa Rabbi isin haa deebisuun jaa. Amma yeroon yeroo deebichaa waan taateef, dhaamsa gabaabaan keessaahuu du'aata keenyaa fi akkasuma ammas ulamaa'ota keenya, hayyoota keenya warra magaalaa tana keessa jiraataniif dhaamuu fedhu: akka bareeda jirtanii akkumatti jirtan kanatti itti fufaa ja'an. Hagana irra dabalaa malee hin hir'isinaa. Akkaataatti deemuu jirtan kana bifa bareedatti itti jirtanii, barsiisuu, qur'aana barsiisuu, da'waa godhuu, hawaasa waliin qabuu, waan isinirraa yoggaa isin biyya tanaa deemtan asitti isinirraa hafu, maqaa bareedaan isin boodaa waan isin waamsisu, sana'an hasan magaalaa tanatti waan isinirraa hambisuu hojjechaa jirtanii, isin bira dabree muka biyya jiru, muka ummata Oromoo jedhamu, muka ummata Itoophiyaa jedhamu guututti maqaa bareedaatti gootanii, shabaabni keenya hojii bobbee, shabaabni keenya barnoota bobbee, shabaabni keenya tokkummaa wal jaaree wal bira dhaabbatee tokkummaa tarkaanfataa jira. Rabbi isinirraa haa jaalatu, itti isin haa fufsiisu, ija hamtuu isinirraa haa qabu, shayxaan isinirraa haa qabuun isinin jaa. Amiin. Xumura irratti immoo inni dhaamuu fedhu, keessaa'uu shabaabban du'aataa, sheekotii miti, shabaabban du'aataa, shabaabban da'awaarra jiran, wanni isinii dhaamuu fedhu akkaataa itti isin jirtan, jaalala isin hawaasa bira qabdan kana waan isinirraa balleessu ofirraa eegaan isinin jaa. Fakkeenyaaf, waan tokko tokko isinii kaasuu ni danda'a. Sheeka tahanii gandummaan jaaramanii gandaan nama filfilu waan hawaasa biratti nama busheeysaa. Akkuma Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaami ni ajooytii jeesanitti, waan maqaa isin balleessaa, waan fooleen hamaa isinirraa dhageemsiisaa, waan akkasii irraa eegaan isinin jaa. Tokko lammaffaa, du'aanni keenya warra biyya tana keessatti da'awaa godhaa jirtan, wantoota akka vaayirasaatti maqaa nama balleessu, maqaa du'aataarraa nama baasu yookaan hawaasa keessaa gad nama baasu, amaanaa qabaadhaa. Amaanaan Rabbii isin biratti haa jira jabeeffamtu, amaanaan namaa isin biratti haa jabeeffamtu, amaanaan hawaasaa isin biratti haa jabeeffamtu, amaanaan Rabbiin samii dachii irra kaayee jarri didanii ilmi namaa fudhate san isin biratti haa jabaattu isinin jaa. Akkasuma ammas afaan keessan eeggadhaa, akhlaaqa qabaadhaa, waan himtan san hojiinis argamsiisaa. Akka isin ammatti jirtan akka bareedaa, waan maqaa isin balleessu, waan maqaa isin xureessu, wantoota tokko tokko, wanni afaan namaatii bahu afaan namaatii baateeti sayyida namarra taati jedhanii, jechoonni hamaan akka afaan keessan keessaa isin hin baane, waan hawaasa keessaa isin baasu, wannoon wanni takka takka uuma laaftuutu hawaasa keessaa nama baasa. Jecha hamaa namni tokko daa'ii ta'e, nama guddaa ta'e, waan isarraa hin fakkaanne, waan inni himuu hin qabne, waan namni biraa himuu qabu yoo himellee, fakkeenyaaf akka wantoota tokko tokko waan hawaasa miidiyaa, social media irratti deemu, waa'ee wal quunnamtii saalaa yookaan waa'ee walitti dhufinsa dhiiraa fi dubartii waan akka taphaatti illee dubbatan, akkuma taphaatti hawaasa keessaa nama baaftu. Inni akkasii waan akkasii irraa eegaan isiniin jaa. Nama hedduutu waan akkasiitiin hawaasa keessaa bahe. Sunillee amaanaadhaan gara kiyyaan isinin dhaammadhu, waan isin bira kaayyadhu akka isin naa guddiffattanii jabeeffattan haa taatu. Daran ammoo hawaasa keessatti hawaasni keessan qalbii keessa isin haa jiraatu, isinilleen qalbii hawaasaa keessa jiraadhaa, hawaasaa wajji jiraadhaa, gaafa hawaasni rakkate bira dhaabbadhaa. Akkuma ammatti jirtanitti ka rakkate gargaaruu, ka dhukkubsate gaafachuu, ka du'e awwaaluu, ka karaarraa maqe ofitti as deebisuu, ka hawaasa keessaa achi ba'e hawaasa keessatti as deebisuu, kan karaa hamaa deemu jiru qabdanii if keessa dhorkuu, kuni dhaamsa isinii haa ta'uu hin jaa. Namni hedduu nu boonsitanii, hedduu biyya teenyallee boonsitanii, hedduu amantaan akkaataan isin amantaa asii gaggeessaa jirtan, akkitti isin barsiisaa jirtan, waloodhaan akkitti isin deemaa jirtan, tokkummaan keessan, da'waan teessan, barsiisni keessan, akkaataan itti isin waliin jirtan waan nama hawwatu. Akka alaa dhageenyuu miti. Kaayiroo dhufeen akkaan alaa yaaduun adda natti ta'e. Kaayiroo dhufeen akka alaa himan adda tahuu arge. Wanni waan nama hawwisiisu, namni biyya jiru dhufee asitti waa barachuu, namni biyya alaa dhufu asitti dhufee ilmaan asitti barsiifachuuf hawwu. Waa hedduu jira. Haalli biyyaallee hedduun waa hedduu nama gargaara. Akkuma itti jirtan kanatti itti fufaa, hin qaqallisinaa, hin hir'isinaa, dabalaa deemaan isin hin jaa. Nutis waan dandeenyu insha Allah isin gargaarra. Isin cina dhaabbannaa. Yoo Rabbi fedhee namoota akka kiyyaa, saahibban kiyyaa, warra isin jaalattan illee akka isaan ziyaaraa isin dhufanii isin laalan, qaama keenya guddaatu as jira, hawaasa keenya guddaa as jira, akka isaan dhufanii daawwatanii ergaa isaan bira jirtu isinit dabarsan, sheekan keenya, du'aata keenya, saahibban keenya, warra biyya jiran akka isin jaalatan hedduu jira. Isaanillee akka isaan dhufanii insha Allah asitti isin daawwatan, akka isaan isin bira dhaabbatan abdii guddaan qaba. Anillee gama kiyyaan waan hin danda'uun nama as akka dhufanii asitti isin ziyaaran godhuu irratti insha Allah Rabbi naa laaffisu, tattaaffii narraa eegamu hundaniin godha. Ana immoo gama kiyyaan deddeebi'ee isin daawwadha, deddeebi'ee isin ziyaara. Inuma oggumaan galee dhiiroo hangam takka taa'eetiin deebi'aa jeetiin amma rakkachuu jira. Gaafa duraa dhufuullee yaadan qabu, fedhiin qabu, ammoo wanni isin bira garre akkaataan keessan hedduu nama hawwachiisa, hedduu nama harkisa. Insha Allah anuma hajjii booda kumaan hajjii irraa galeeniin dhufaa yaada juunda keessa jira. Kophaa kiyya isinitti dhufu immoo nama isin jaalattan ka biraa qabeen isinii dhufa. Insha Allah yoo Rabbi fedhe, Rabbi na haa laaffisu. Dhaamsa akkasiin isinit dhaammachuu fedha. Isinis du'aayii naa godha. Hedduun isinirraa gammadee akka isin itti jirtan, jireenya keessan kana, haala keessan kana, waan isinirraa gaariidha. Hawaasa keessan ka biyya jiruun gahuufillee abdii guddaan firraa qaba, abdii guddaan qaba. Insha Allah Rabbi fedhaniin gaani. Galatooma, ulfaadhaa. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anis nagayaan naa galchu, nagayaan gammachuu Rabbiin nu haa deebisuun isinii jaa. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاكم الله خيرا. Wanti kan dhiifama naa godha, wanni isin gaafadha. Galatooma sheekha, galatooma, umrii Rabbi isin haa dheereysu. Dargaggootaa fi ulamaayota keenya kan Kaayiroo keessatti argamuuf dhaamsa dabarsitan, mee manguddoo Oromoo kan Kaayirootiif hoo maal dhaamtan? Manguddoonis as ammaa nu wajjin jiranii. Oromoon hogguma baaftu keettu biyya namni guddaa fi mukni guddaan hin jirretti jiraatanii jedhu. Namni guddaan nama keessa jiraachuun hedduu gaarii. Namni lafa bule buliinsumaan namni waa hedduu bara. Manguddoo illee wanni dhaamu, shabaabarraayis gorsa fudhadhaa, shabaabninis gorsa isinirraa haa fudhatu hin jedhan. Irra hedduu uummanni keenya itti beeku, namni guddaan gorsuma namaa kenna malee gorsa namarraa fudhatan ittiin beekanii. Yeroo nama keessa jirru kun yeroo gorsas namarraa fudhatanii namaafis dabarsan. Lammaffaa, manguddoon araarsituudha, manguddoon walitti qabduudha, manguddoon nama tokkoomsituudha. Haga dandeessanitti hawaasni kun akka addaan hin bittinnoone, gandaan akka wal hin fille, gosaan akka wal hin fille, yaadaanillee akka gargar hin babaane walitti dhoorkaa. Waan irra wal dhabdan yoo qabaatanillee, waan irra walii galtan hedduu qabdanii. Biyyaan nu tokko, sabaan nu tokko, amantaan nu tokko. Akkasitti uummata kana walitti dhoorkaa, walitti hayyisaa waliin deemaanii, wanni hundi, wanni kopummaan bareedaan jirtu, wanni gargar babahuun hin jirtu, bareedaan jirtu. Gargar babahuun osoo fokkottuu amba keessatti, biyya karaa irratti yookaan imaltutti yookaan biyya namaatti irra fokkotti. Tokkummaan osoo bareeddu biyyarra yoo ala jiraatan irra bareeddi. Wal gargaaruun, wal cinaa dhaabbachuun osoo biyyattis bakka hundannuma bareeddu, gaafa manaa gabbahan alatti irra bareeddi. Hangana kiyyaan hedduun isinirraa gammade. Manguddoon teenyaas akkuma itti jirtanitti itti fufaa. Ammoo wal marihadhaa, yaada wal dabarfadhaa, mariin deemaa. Akkasuman araashii osuma deemaniiti, osuma deemuu kanuma qotu san, kanuma qaceello qotu san gara kan akka haalis jala deemutti. Kanaaf manguddoon isan gana jee, manguddoon teenyaas ulfaadhaa. Galatoomi. Galatoomaa. Galatoomi. Haga dandeessan uummata walitti harkisaan jaa. Wanni takka takka bakkuma hunda namni jallaanis numa jira, ka maqaa nama balleessus numa jira. Garuu nama hawaasa dina kana, hawaasa akkatti bareedee, akka wal bareechee, akka waliin deemu jiru kana, namni tokko akkuma citaan tokko jecha manneen dhimmisuu jedhanitti maqaan Kaayiroo baduu qabu. Kaayiroon hawaasni keenya bifa bareedaan jira. Da'awaan asitti deemu jirtu, biyyatti illee hagana takka deemaa jirtu. Manni isaan bitatanii itti wal barsiisaa jiranillee mana nama ajaa'ibsiisu, akkaan biyya tana nama jaalachiisu. Alhamdulillah. Irra guddaa maallaqa illee kafalatanii xiqqoo hafee fi hanga sanillee namni Rabbiin dandeessise gargaaraan cinaa dhaabbadhaa waan jirullee dhaamsa dhaamuu barbaada. Du'aata biyya teenyaa, sheekotii biyya teenyaa, warra biyya biraa jiru, Kaayiroo koottaa daawwadhaa, Kaayiroo koottaa ija teessan ilaalaa, Kaayiroo koottaa ergaa teessan dabarsaa. Warri Kaayiroo harka banee isin eegaa jiraan jaani. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Galatoomi, sheekha kiyya. جزاكم الله أكبر. Dhaamsa keessan hojiirra ni oolchina. Du'aayiidhaan nu cinaa dhaabbadha insha Allah bika jirtanii. Abshir.